Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqayyo tokko Ameen. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqayyo tokko Ameen. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqayyo tokko Ameen. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatii Waaqayyoo, nagaa Waaqayyo bakkaa fi kallattii jirtan irratti isinii baay'atu. Hordoftoota chaanaala koo jalatti argamtan hunduma keessaniyyuu bakkaa fi kallattii maratti eegumsa Waaqayyoo nurraa fagaatanii dhufan haa ta'u. Har'a viidiyoo itti aanu macaafa qulqulluu boqonnaa itti aanu qabadhee dhiyaadheera. Viidiyoo laayik, sabiskiraayib gochaa na jajjabeessaa. Warroonni haaratti koomentii teechisaa sheer laayik gochaa na faana turaa. Gara viidiyoo keenyaa seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 1 xumuraarra kan jiru jechi sagalee Waaqayyoo firfaataan akkas jedha. Waaqayyoo fi lafa uumee eebban raawwachuu isaa. Bantiiwwan Waaqaa lafti wanti isaan keessatti argaman hundinuus eegaa in raawwatan. Waaqayyo guyyaa torbaffaa duraa hojii isaa isa hojjechaa ture in raawwate. Waaqayyo guyyaa torbaffaatti Waaqayyo waan hojjechaa ture hundumatti hin boqate. Waaqayyo waan uumee hundumaa raawwate. Guyyaa torbaffaatti waan boqateef guyyaa torbaffaa sana hin eebbise, hin qulqulleesse. Seenaan uumamuu Waaqa fi lafaa akka kana ture. Yeroo Waaqayyo lafa bantiiwwan Waaqas uume, namni laficha irratti hojii hojjetu waan hin turaniif Waaqayyo Gooftaan amma illee bokkaa hin roobsifne, huuxiin bakkatti argamu lafa irraa hin turre. Biqiltuuwwan maasii keessas hin biqille. Bishaan tokko lafa keessaa ol ba'ee guutummaa irraa lafa hin baasaa ture. Waaqayyo Gooftaan biyyoo lafaatti nama tolchee hafuura jireenyaa itti godhu funyaan isaatti hin baafate. Akkasitti namni uumama lubbuu qabatee jiraatu ta'e. Yommus Waaqayyo Gooftaan biyya gara baha biiftuu keessaa Edenitti iddoo dhaaba tokko hin dhaabe. Namni isa tolche sanas achi keessa hin kaa'e. Waaqayyo Gooftaan mukkeetti ija namaa hawwatan gara iji isaanis nyaataaf ba'eessa ta'an lafa keessa hin biqilche. Mukkeetti ija isaa nyaatanii jireenya namaaf kennu. Mukkeetti hamaa fi gaarii ittiin beekanis iddoo dhaaba sanaa walakkaa turan. Iddoo dhaaba sanaa baasuudhaaf aduun keessaa bishaan hin burqe. Bishaanichis achi ba'ee gargar hiramee laga afur ta'e. Maqaan isa duraa Qiishoon, innis guutuu biyya Havilaa lafa warqeen jirutti naanna'ee in yaa'a. Warqeen biyya sanaas ba'eessa, hapheen urgaa'u, sardoonikisis achi in argamu. Maqaan laga isa lammaffaa Giyoon, innis guutummaa biyya Kushitti lama naanna'ee in yaa'a. Maqaan laga isa sadaffaas Xigiroos, inni immoo fuullee mandara Asoor gara baha biiftuutti in yaa'a. Lagni inni arfaffaan immoo Efraaxiis jedhama. Waaqayyo Gooftaan namicha fuudhee iddoo dhaaba Eden sana akka tottolchuuf, akka eeguufis achi keessaa in kaa'e. Yommus Waaqayyo Gooftaan namicha abboomee, ija mukkeettii iddoo dhaaba kanaa keessa jiran hundumaa irraa in nyaatta. Iji mukkeettii nyaatanii hamaa fi gaarii ittiin beekan sana irraa garuu hin nyaatin. Gaafa isa nyaattee garuu dhugumaa in duuta jedha. Ergasii Waaqayyo Gooftaan namichi kophaa isaa taa'uun gaarii miti. Kan akka isaatti kan isa gargaartu ani isaaf nan tolchaa jedhe. Waaqayyo Gooftaan biyyoo irraa bineensa bakkee hundumaaf, warra qilleensa keessa balali'an hundumaafis bifa tolchee maal jedhee akka inni isaan waamu ilaaluudhaaf gara namichaatti isaan fide. Wanti namichi uumama lubbuu qabaatee jiraatu ittiin waame hundinuu immoo maqaa in ta'eef. Namichis horii qe'ee hundaaf, warra qilleensa keessa balali'aniif, bineensa bakkee hundumaaf maqaa in baase.
namichaaf garuu kan akka isaatti kan isa gargaartu hin argamne. Waaqayyo gooftaan namichi rafee akka of wallaalu godhee utuu namichi rafuu lafee cinaacha isaa keessaa tokko fuudhee iddoo isaa foon isaa guute. Waaqayyo gooftaan lafee cinaacha isaa namicha keessaa fuudhe sana irraa dubartii tolchee namichatti hin geesse. Namichis amma reeffu ta'ee isheen kun lafeen ishee lafee koo keessaa foon ishees foon koo irraa fudhatame. Isheen kun namatti waan argamteef namee jedhamtee haa waamamtu jedhe. Kanaafis dhiirri abbaa isaa fi haadha isaa in dhiisa. Haadha manaa isaatis in maxxana. Isaan lachanuus foon tokko hin ta'u. Namichii fi haati manaa isaa qullaa isaanii turan. Lamaanuun isaanii garuu wal hin argan. Ameen. Viidiyoon koo asuma irratti xumura. Viidiyoo itti aanu haga walitti deebinutti nagaan tura.